Yo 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 yar kafune dawat tota fi ordotota AGM akam jirtan nagin rabbi gudan bakume sin jirtan itisnara ajratu jicham anule global media ram odefannom am blakabe kabanne isini yanne tijra odefanno kana kan gama kesan esu an obulisa kesan tolchau se maddatim odefanno kenna guya arra kesatim dr abiy ahmed warana abu isairo darbe labseti ture arramotu Humni wayane irga wanana dabu labsu didem nulle lolatti debine rajechudan lola labse tijra kamit lola labse kabiye lolicha labse mal fakkata wanjedu gurrei simbusa iga akayero durati tiamma warane lolatti debe wal unkute sueda kanai sinidima tamsasni kene dile guya guya ejem rasni ibdarbu bifasalba te nakke simbrago wadroni youtube channel kenna subscribe hingodin youtube channel kenna subscribe goda dajecha amma kallati man garo de fanno kenna guya raqbade du fetti sinchesam lolli bakaisati tidebi em akuma yero darben halkan walakka gadi ba udanim yero wayanen kampi raya ittisabiya azikabam haleltetim Dr. Abiy Ahmed Alkanin gadi behem ayajam lola labsem amallem Dr. Abiy Ahmed gujjarram ibsa basenim lola ti akasenamu labsem lola kana ummani Ethiopia hundi lamileni Ethiopia hundi akbra dabbatanis ajaja kennem lolichi itide beti jram tayari kokopati jram tankin kokopati jram halellan fulatamudaf Terkampiun pada temudaf of kope fama irga ture boda amma motu hundu garad dorana ti jere ti jera Dr. Abiy Ahmed. Ega ka yom ulit seranim rukke wal rakasan, yom ulit seranim dara wal godan, yom ulit seranim rukke ti wal kenan, yokan awarat kilensa ti wal kenan, wanti jadamu hanga matim bekam nim, garo ayadinim wajramu micha ministera irra derbeti jram. Kebasici gutuman isak sim rayen itsabiya fi humni adana nole tepelle qerati terkan fi duma akfulatan kallatin kenmem rayen itsabiya ethiopia fi humni adana nole rawliti kabame kan oromia somale afar benishangul gambella sidama fi kanen bakatan erra waliti kabame Terkam fi jabati erbelle erati terkam fi jabati kesa debi hinkamne. Aka fudatan kallatin kennamu wajri ministeramu me Ethiopia imem. Ibsi wajri cha erra kenname. Tiye pelle Ethiopia digu. Umnota abiye kesa fi ala wajin oje chaturun himun. Umne shorur kesa da jenan kana erati. Terkam fi chima fudatamu akka kabu wamichi darbeti jram. Halellam tepellef bane ummata biyetti hundarratti akkata ehu batame ummatni warana tepellef irratti gaggefamutti makamu fi deggaru akka qabu ibsi wajjiricha mummicha ministera bahe himem lammiileen Ethiopia umriin kessan eyyamu raayyaa tabiyyaatti makama kan ammo waan dandeessaniin raayyaa tabiyyaa cinaa dhaabbadha kan jedhu ibsi kun mootummaan erga gar tokkeen dhukaasaa dhaabu Labse yero jalqabaaf dhukaasatti deebuu isaa ifaan bilisatti jala muree himeeti jiram. Mootummaan dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsullee humnootni TPLF garuu erga maqalee fi naannoo Tigraay irra caalaa deebisanii qabatanii booda bakkeewwan tibba waraanaatti naannoo Amaaraa na jalaa fudhataman jedhee deebisuuf ulaa gargaarsi namoomaa ittiin naannichaa qaqqabaa banachuu jecha waraana naannolee ollaa keessatti babal'isuu himuun isaan yaadatama. Boodarras ammoo TPLF dhukaasa dhaabuuf tarreewwan aldureewwan lafa godhus mootummaan federaalaa akka hin fudhanne ibseeti jiram. Humni ittisa biyyaa, humni addaa fi milishaan naannolee humna shororo keessaa TPLF irratti irree keessan jabaa fi tarkaanfii keessan deebii hin qabne akka itti agarsiiftan kallattiin isiniif kaameera jedha ibsi waajjira ministeera muummee kuni. Waraanni mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti gaggeeffamaa jiru ji'oota 9 lakkoofsisuun lubbuu kumaatamoota balleesse qabeenya biliyoonaan tilmaamamu barbadeesseeti jiram. Dhiyeenya mootummaan qonnaan bultoota waqtii gannaa 2 tasgabbii dhabuuf yoo hin oomishin hafan rakkoo maal saaxilamu jennee dhukaasa dhaabne kan jedhe kanaanis lafa naannoo Tigraay oomishaaf oolu keessaa 77 qotameera jedha. Sanyii filatamaa fi xaa'oo bitee mootummaan akka qopheessuudhees
himeeti jira mootummaan Itoophiyaa humnoota TPLF garuu naannolee ollaa akka Affaarii fi Amaaraa irratti haleellaa taasisuunis itti fufaniiru jiraniiti dubbatu. Kana hordofes dhumaa torbaan darbee ibsa ministeera dhimma alaa Itoophiyaa baasen sababii haleellaa humnooti TPLF naannolee ollaa keessatti raawwataa jiruun ibsi mootummaa dhumaa jiraachuu himuun humna raayyaa guutuu bobbaasuun tarkaanfii fudhachuu akka dirqaman ibsaniiti turan. Ibsa waajjirri har'a bahe kunis TPLF diina biyya keessaa fi alaa waliin ta'uun Itoophiyaa diiguuf hojjechaa ture jedheen. Haa ta'u malee diinotni biyya alaaf keessaa TPLF waliin hojjetan jedhaman eenyufaan akka ta'an waan ibsee hin qabu. Maqaa gargaarsaa galanii kanneen TPLF deeggaran harka harkatti kan qabaman akka jiran ibseeti jira. Tibbana dhaabbileen gargaarsaa lama yeroodhaaf sochii Itoophiyaa keessatti godhan akka dhaaban taasifamuun isaanii ni yaadatama. Dabalataan hawaasni idila addunyaa dhugaa lafa jiru dhiisee gurra isaa iyya qaama balleessaa hojjetu TPLF kennee jechuun kumata. Biyyootni alaa akka Ameerikaa fi dhaabbileen namoomaa hedduun akka qaamolee lamaan gidduutti dhukaasni dhaabbatee mariin fudhamu waamicha gochaa turan. Adoolessa shan bara 2021 haleellaa Affaaritti lammiilee nagaa irratti raawwateen ijoolleen dabalatee namootni 200 ol ajjeefamaniiti jiru. Mootummaan humnootni TPLF buqqaacha irraa haleellaa nabuun akka ajjeesan himan. Dubbiimaan TPLF Geetaachoo Raddaa garuu humnootni mootummaa waraana nurratti bananii dubbatti deebi'aniitu tarkaanficha fudhate jechuun tiwiitara isaa irratti barreesse. Haleellaa kana dhaabbanni UNICEF haala balaaleffachuun dhukaasni gama lamaanii dhaabbachuun wal dhabdee mariin akka hiikamus gaafateeti jira. Ibsa waajjira muummicha ministeeraa kana irratti humnootni TPLF konkolaattonni dhiyeessii deeggarsa namoomaa qabatanii imalaa turan akka Tigraay hin galle danqu yakka gudeeddi haadholii fi shamarran irratti raawwachuun ijoollee waraanaa fi filuu fi bobbaasuun yakka gurguddaa hojjechaa turan jedhama. Gama biraan waraana ji'oota 9 Tigraay keessatti gaggeeffamaa tureen humnootni mootummaa fi loltoonni Eertiraa mootummaa bira goruun lolaa turan yakka gudeeddii fi ajjeechaa lammiilee nagaa irratti raawwataa turan himatamaa turaniiti jiru. Egaa lolli bifa kanaan labsamee jira dhukkee walirraa kaasuuf ta'a. Dhukkee yeroo walirraa kaasan waan gama lamaanii nu ta'e faana buunee gurra isin buufnaa. Raayyaan ittisa biyyaas yoo haleele wayyaaninis yoo haleelte nama haleelee fi haleelamellee gurra isin buufnaa. Taatee ta'e injifannoo gama lamaanii nu galmaa'e dhageeffachuudhaaf qophaa'a. Lolichaarra labsamee yoom akka haleellaa fudhatu eessaan akka jalqabu garuu wanti beekame tokkollee hin jiru. Nuti garuu faana buunee hordofnee gurra isin buufnaa isin hin dhiphatinaa. Odeeffannoo dhumaata akkasiniif daballaa. Biyyoonni saaxilamuuf sababa jijjiirama qilleensaan baduu malla jedhan. Biyyoonni addunyaa balaa jijjiirama qilleensaaf saaxilamoo ta'an tarkaanfii fudhatamuu baannan fiixee badiinsaarra jirra jechuun akeekkachiisan. Akeekkachiifni biyyoota guddinarra jiranii kun kan dhagaame dhaabbatni biyyoota gamtoomanii ho'i addunyaa dabaluun Global Warming kutaalee addunyaa gariin lafa namni irraa hin qubanne godhuu gabaasa jedhu baasuu hordofeeti. Ministeerri muummee yookiin Boris Joonsan dabalateen hooggantoonni biyyoota addunyaa hedduun gabaasni kun addunyaan hirribaa akka dammaqu ergaa dammaqsituudha jedhan. Gabaasni kun garuu biyyoota kaan caalaa kanneen balaa jijjiirama qilleensaan guddoo hubamu jedhaman yaaddeesseeti jira. Kaarboniin qaamni biroo nutti gadhiisuu qaarsaa lubbuu kaffalaa jirra jedhan biyyootni addunyaa dhiibbaa jijjiirama qilleensaaf saaxilamoo ta'an 50 bakka kan bu'an pirezidaantiin duraanii Meeldives Mohaammad Nashiid. Dhaabbata biyyoota gamtoomanii walta'iinsa mootummoota dhimma jijjiirama qilleensaa Intergovernmental Panel on Climate Change gabaasni baasee biyya isaanii fiixee badiinsaarraa akka kaayes dubbata. Akka gabaasaa bahetti ho'i jabaan yaaddoo cimaa fi hongeen wanta baratamaa fi hammaata ta'a adeema. Hogganaan UN gabaasni kun dhala namaaf mallattoo balaa hamaa Code Red for Humanity jechuun ibsan. Gabaasichi waakii maleen dhalli namaa jijjiirama qilleensaa hammaachaa adeeme kanaaf gaafatamaadha jedhe. Waggoota 12 dhufan keessattis ho'i akkaan dabaluu isaa jabana industirii duraa 1.5 sentigireedii caala jedhama.
Kun immo sirriin galaanaa walakkaa mitiraan akka ol ka'u godha. Tilmaamni dhumaa jaarraa kana irratti sirriin galaanaa mitiraa lamatti ol siqa kan jedhus dhugaa ta'uu mala jedhameera. Kun ammoo biyyoota laf gad aanaa irra jiran qarqara galaanaa jiranii fi balaa hamaadha jedhan. Gamtaan biyyoota odolowwan xixiqqoo bakka bu'uun dhimma jijjiirraa qilleensaa irratti kan falman Deen Black Line. Egaan daawwattoota fi hordoftoota keenya kabajamoo odeeffannoon har'aaf qabannee isiniif dhiyaanne kana odeeffannoo biraatiin deebinee hanga ol garuutti nagaan nuuf turam.